Maqaan keenya tokkuma walumatti waamamna. Madaan keenyas tokkuma walumatti dhaanamna. Warra olaantummaa boo'u kun gaafa nu cabsu ceeku amantaas ta'e gandaan nu mararfatee hin beeku. Nan ilaallatu jettee of hin sobiyyaa tiru Oromoo taatuuf taanaan isaaniif firri hin jiru. Waraabessi foon malee maal barbaada arreerraa? Kana durumaa beekna kan caalummaa barreerra. Bishaan booriif abdatan gingilchaatti qeensuure bara ongeen ammaatti qoraattiitti dheessuure ofittummaan dhukkuba humna keenya haphisa. Wal wajjin maleen tollu faca'uun nu salphisa. Ija garbuu barbaacha barbaree biran dhagnu hin gowwoomiin Oromoo wal malee firan qabnu. Siina dhageessaa. Rakkina kee ilaaltee gaaffii kee lakkoofteen kutatiin abdii obsitee eeggannaan barri deebii qabdi. Gaaddidduun dukkanaa gaaddidduun cillimii yoo inni du'a sittime jireenya ittimi. Ni kufta yoo jedhe lakkanoo nan ka'a. Ni buuta yoo jedhe lakkanoo nan ba'a. Naman taatu yoo jedhe lakkanoo nan ta'a. Gaaddidduun dukkanaa gaaddidduun cillimii yoo inni amaa sittime ati gaarii ittimi. Rakkoof gidiraan kee ina futti fufaa. Nama gaarii yaaduuf nama gaarii awwuuf barri gaariin dhufa. Bakka tokko awwaara, bakka tokko cabbii. Taa'anii yoo yaadan safuu hojiin rabbii. Wanti tokkoof warqee isa kaaniif raaree. Kan tokkoof halkan waarii kaaniif guyyaa waaree. Inni tokko iyyoomee bakka taa'u dhaba. Inni tokko duroomee bakka kaa'u dhaba. Garuu gaafa guyyaan ga'e dhuftee dhuma fuuti. Adiifis gurraachaafis wal qixxeedha duuti. Agam wal caccaaltus jiruun dhala namaa hunduu gaafa du'e biyyeetti makama. Boqqolloon qorraa seetee sobee qorraa fakkaata. Oromoon gowwaa seetee sobee gowwaa fakkaata. Nagaaf kanaan nagaadha otuu dhiiguu callisa. Dubbiif kanaan balaadha diigee qullaattan bisa. Bakka kan bu'ee jedhee balaqqeessaaf hin na'u ijaan ilaalee beeka karaa bubbeen hulluuqu karaa qilleensi ba'u. Wacnis isa naasisu akka dhukkuba golfa. Sangaan dhalee yoo jedhan Oromoon taa'ee kolfa. Akuukkuu ceekaa gidduu warri keenyan galchine warra galche gaafadha. Afuuftuu seenaa diigdu warri keenyan dhalchine warra dhalche gaafadha. Atotuu bishaan taate si dhugeen gadi ciisa. Atotuu midhaan taate si nyaadheen beela dhiisa. Atotuu dhadhaa taate si tafaanii nan ba'u. Dhagaa taatee badde kaa maal abbaa koo siif ta'u? Maaliif walitti yaadna yaada hadhaa'aaf daba? Yoo dhugaa wal jaallanne jaalalli vaatii qaba. Eeboo amminaa qarree maaf walitti falfalla? Jaalalonnee irraa madduuf gibira maal kaffalla? Rakkoon fedhe dheeratee gogaan namaallee haphatu. Warri jaalala qabu hin kassaruun salphatu. Gatiin jaalalaa ulfina kan jibbaammoo kufaatii. Warri kanaan qabamtan isinirra bubbullaan kan caalutu dhufaati. Dafa hospitaala deemaa haadhoof lammii ofii jibbuun mallattoo dhukkubaati. Bara kabajamte kabajamee jettee iniitessiin uuru tarii boor salphattee biyyootti makamnaan kan siibboo hin jiru. Bara aangoo argatte aangoo argadhe jettee in hojjetiin hamaa gaafachirraa buute qodaatti safarteen siifis safarama. Bara waa duroomte waa duroomee jettee hin dhiibiin dhiyyeessa kanarra siif jiidhee boor goguu danda'u qabeenyi fixeensa. Gaafa siif guutes ta'e gaafa si ankaake haala kam keessattuu eegi namummaa kee. Buusuufis baasuufis yeroon hunda qaba. Bara argadhe jettee in hojjetiin daba. Silaa anis koon jiraadha atis kee jiraatta. Gaafa natti tole gaafa naaf qajeele maaliif hidhii nyaatta? Sababan guddadheefate ni xiqqaatta. Waaqarraa kennama hoo carraan dhala nama? Kan keerraa irratee anaaf dabalama. Bakka kiyya teessa marga kiyya dheedda. Gammachuu ofii kee caalaa gadda koo maaf eegda? Dhakki obboleessa koo obboleessa qaalii. Jireenya gabaabduuf wal sakaaluun maalii? Maaf jaalala dhiifnee jibbaaf wal kajeellaa? Wal malee bareennaa? Wal malee qajeellaa? Xalayaa galataa. Galatoomi michuu galatoomi ollaa. Birmannaa keef gadda keef isa gaafa boolla. Yommuu lubbuun jiru waa'ee koo yaadanne. Qofaa taanaan kaatee na cinaan dhaabbannee rakkannaan hiixattee qaawwa koon qadaannee dhukkubsannaan dhuftee si haamaaruun jenne. Gaafa miidhamee du'ee awwaalame garuu. Namni akka kee dafqee boolla qote hin jiru. Galatoomi tiru. Akka oolaa ayyaanaatti gachiibsanii nu qalan.
morma keenyas muranii faachaan qeetti galan. Nuti immoo akkuma barree boo'ichaan of gogsina. Feesbuukii gubbaa teenye, tiktookii gubbaa teenye mimmaa coccobsina. Akkam goonaan hin jiru garaan hin hadheeffatu. Guddaan hin mari'atu, xiqqaan hin dhaggeeffatu. Wanti kanarra caalu egaa maaltu dhalata? Duroo laati kee hin qabne abbaa argetu qalata. Gowwaan kan darbodeessa gamni booriif malata. Dhamaan itittuun jedhu buquriidhaanis baadu waan taadhoo koof hin taane naaf ta'a jedhee yaadu. Jaalala Oromummaa malee hin kudhaammanne jibba adda baafadheen beeka hiika ciqileef jilba. Biyyee natti facaasanii biqiltuu seenaan dhaaba. Funyoo ittiin na hidhuuf yaadan qabadheen gaara yaaba. Kobototuu eeganii warqeen natti mogga'a. Adurree ta'ee kufee leenca ta'een ol ka'a. Dhiiga qulqullootaa, dhiiga uummata nagaa. Dacheetti lolaaftan akka bishaan lagaa. Dhalataa ola deemaa kan boor biyya dhaalu. Lafeen faffacaanaan ollaa firrii yaa'ee dhabe waan awwaalu. Harka sin nyaachise biyyoo nyaachiftani. Gadameessa sin baate gadda baachiftani. Dhiigni qulqullootaa dirree gubbaa iyyuu ni afan se'inaa inafu yoomiyyuu gatii lubbuu nagaa dabaan boolla galtu lafarrattis waaqarrattis inuma kaffaltu. Gaafa gaafa jechaa kuullee sassararra. Gaafa gaafa gochaa fuullee daddabarra. Korma abbaa koo jedha undoo arraba dibee. Akka jennu hin taanu kanatu nu dhibe. Otuu kan jedhu hunduu akka jedhu ta'e silaa uummanni keenya qaata rakkoo ba'ee bakka garaa ga'e. Barattiin bara miti bara fuggisoo faalla kan habaqiin bokoktee of fakkeessitu calla. Barattiin bara miti bara akaayiin mullu kan dhoqqeen lafaa kaatee of gootu akka qulqullu. Silmi ofirraa dhorkinaan tafkiin nama weerarte. Kanan tuuta najjeemne faacha leencaan geerarte. Adurreen naqatamnaan antuunni cidha yaate. Abbaan horii akkamnaan attuun bilisa baate. Barattiin bara miti. Yoo laabne nu dararti. Yoo jabaanne dabarti. Gaafa lubbuun jiru jiraa koo jibbite. Gammachuu koo boossee gadda koo sirbite. Gaafan du'e garuu harkaan miila raafte. Yaa goota koo jettee mimmaan harcaafte. Lakkanoo si beekaa maafan si wallaala. Michuu gaafa reeffaa fira gaafa awwaala. Amma feete beeki waan feetes qabaadhu. Booka feete uni cooma feetes nyaadhu. Aangoo feete yaabii akka feete ta'i. Daangaa feete cayi bakka feetes ga'i. Booda oonuma duutaa foon keerirma nyaata. Maaliif akka nama du'a mawuu taata? Booda waab jadi uffattee awwaalamta suufii dhibba meeqa utuu qabduu gola. Maaliif gaarii lagattee amaansitti tola? Albee jibbaa qarattee kanarra wal cirtu. Beeki boora akka duutee biyyoo ta'uuf jirtu. Mee gaaffii si gaafadhu. Galgalli yoo dhufu gachiisuu yaaddofta. Abjuu kan qabne xibaartee jaanjofta. Huccuu biicamaatu hooqxoo sitti fidaa. Siree magaarii irratti hirribni si didaa. Dhugdusni dheebottaa nyaattu sittadhaa. Waan akka jirmaa wayiitu qolee keerra taa'a. Dhibee akkasii qabda taanaan gaabulee sitti cima. Furmaata barbaaddaa qorichan siif hima. Dhibee akkasii kanaaf hospitaala deemtee qarshii keen taasisiin aarsaa. Jibbaaf haaloo dhiisi kanuma dawaansaa. Jaalala lagatte jibbii fi inaaffaan sirrattotuu coomuu dhibee akkasiirraa fayyuuf inabdatii yoomuu. Sin jaalladha woon jedhaa sin jaalladha woo jetta. Waanan qabuuf hin qabne maal gochuuf na gaafatta. Naaf ta'uu dinnaan malee herregee karaa dhibbaa. Manaa fi konkolaataa otuun qabaadheen jibbaa. An investerii miti yookiin immoo daldalaa. Gatii kiraa manaayyuu dafqa coobseen kaffale. Kanaafuu jaalallee koo bareedduu magaallee koo. Liqii ollaarraa funaanee akka namne booreetti otuu buraayyuu jirtuu nan beellamiin booleetti. Akkititti na yaadduuf akkin jiru gargari. Narraan eeggatiin maaloo gosa piizaa bargarii. Meenuurran sakatta'iin chiikenaatiif lazzaanyaa. Ani jaanoo argeen beeku na dhoofsifta maggaanyaa. Infunaaniin giiftii koo akaakuu aafaa baalaa. Yoo dhugaa na jaallatte shayiin itittuu caalaa. Yoo samiin gogee ongee ta'ellee. Yoo dacheen dho'ee dhoqqeen ba'ellee. Namummaan gatiin kabaja lubbuu dhiqattee nyaatiin irbaata cubbuu. Mucha coolige elmachuu baakkuu toora dhugaarraa immaqiin taakku. Koochoo tolfattee allaattiis taatu.
Waaqayyo jala baqattee hin baatu. See, itti fuftee kan caalu argachuu feetaa waan addaa. Yoos isa akka keerra jiruuf galateeffachuu qabda. Galata waaqaa irristee ofitti ni gaadii gaafa waa'ee kophee haasoftu kan miila hin qabne yaadi. Atotuu fayyaa kee jirtu kanan dhabe sanan dhabe jettee komii mataa si jiisa. Kumaatamni meeqammoo dhibeen fayyineen qabame hospitaala ciciisa. Fayyaa taanaan nan beeka bakka yaade akkan ga'u kan fayyaa naaf kennite galanni siif haa ta'u jedhii galateeffadhu. Eessaa kaatees akka geesses madaalarra of kaa'i. Kan dhabde gaafa lakkooftu kan argattes lakkaa'i. Yoo galata jibbitee komii fi gungummiidhaan olu taalte akka fardaa kan dhabde argachuu miti kan argatte iyyuu hin dhabda. Wal orree baay'anneetu gargar facaane malee kaan aanaa taanee kaanis godina taane malee iddaanis ta'e jirmaan addan baanu gonkumaa eessayyuu yoo jiraate Oromoon koo tokkuma. Isaan kun warra baluu isaan sun warra baluu jettee isheen qoqqooddu muujaleen dhibbi tokko arraba isheettaa galu. Warra gamasiis miti warra gamanaas miti hortee hiddabbaa tokko Oromoodhanu marti jaalala dhugaan bulaa ijaarsa sobaa diigaa Oromoo kan tokko godhu siyaasa miti dhiiga. Iddi funyoof sabbataa ni bututa ni cita. Iddi faayidaa bu'aa ni godaana ni gu'a. Garuu iddi Oromummaa dhugaa bara baraan miidhaga. Foon boor rirmi nyaatuuf cubbuu nyaannee hin coomnu. Oromummaa dhugaan walitti haa firoomnu.